Jaallawan kiyya dhiifama naa godhaatu dubbii jarjara takka na dhaqqabe. Dubbiin sunillee gartee qaamaa nifxanyarra waan na dhaqqabee fi narra wanniin Facebook kiyya kun addaan citee jiraati dubbii sun fixadheetinuu nama deebi'eeti dhiifama naa godhaan isiniin jedha. Akkumaan isiniin jee waan haarayni kun hamma bahe kana gartee yeroo isaatii miti gartee dubbachuudhaaf. Hamma ani waan tokko kun waan dubbii takka irra guun dubbadhu yaqiina ta'e dhibba dhibbatti. Sun booda alattiin gabaasa jechuudha. Akkumaan isiniin jee inni hin qabu amma kalaas. Waa'een isaa cufaatu gartee if booda aanee jira. Je'eeni ani duraan. Aboo eeggadhu albaatii tee tana bakka itti dhiqattu dhabdaan jeen. Yeroo nu dhuftii gabaabaa keessatti baatii takka illee hin ta'u guna waan kana ni himuuf. Garuu immoo sammuun qabu nama sammuu qabuutu waa dhageya sammuun isaan dalagu. Kanaaf laynii cufaa ka Oromootiin jeen bakka laga seentee dhiqattu hin jiru hin jeen. Dhumee jira. Akkuma beektu akkuma aadaa keessanitti quba keetiin hoo haqattee gartee albaatii sun ofirraa wanni goote garuu ajaan hin deemu hin jeen. Biyyee fi quba kee qabdaa hin jeen waan bira hin qabdu. Amma bakka sun gahee gahuun. Albaatiif gubbaa yaasi isaa fi saroonniin isaati. Waan nyaatanuu dhabanuu waan dhugan dhabanii huun amma gaa humna biraan qabanii. Warra abbaa horii magaalaa keessa jiruuf dhaqanii hulaa itti dhadhawanii waan tokko irraa fuudhuu hin danda'anii. Huno qotaa bulaa keenyatti deebi'anii kum shan shanii fi jaha jaha kafalaa ja'anii ka maaliitu jennaan ijoolleen isinii fi isiniitu karaa nu cufee miti waan afaan nifxanyaadhaan hin ja'amneen afaan Oromoodhaan hin ja'a kafalaa ja'aniin taaksii. Gartee waan nuti dur nuu galu ture sun nurraa muramee jiraati. Jamaanis muramee jira. Waan cufaa muramee jira. Bunnis muramee jiraati. Waan nyaafi waan dhuynu hin qabnuti. Nu hannaa jaan. Sunis waan arkatan. Oromoon ka dhageessus hin jirtu. Dardarriin amma qeeroon dhukkee irraa kaaftee jirti. Qeeroon daaraa haayxee jirti. Duraan si himne yaa bada doofa, yaa bada loon, yaa bada loonus waan faayidaa guddaa qaba namaaf. Kalloo isaatii fi foon isaatii fi annan isaatu. Ati waan hin sin hin beeku bara arraba kamiin si arrabsee si yaamaa hin beeku ani. Maaliif bakkaan sii dhabe? Ulfina kee kana wajjiniin bakkaan si kaayuun dhabee bara. Sagaraa keessas illee hin toltu ati. Sagaraan sun adaabaraa taati. Eeruutti eeruu facaasanii eeruu biqilchiti. Bara ati bakka sii dhabne amma. Addunyaan cuftinuu bakka sii dhabdee jirti. Waan ati kijiba taateef, waan sobaan deemtu, waan gartee Hitler illee ka dadhabe karaa Hitlerii fi karaa Haile Sillaasee fi Minilikiin deema jettee waan hin taane laqqachuu jirta bara. Ulfina takka hin qabdu. Har'a gaa kunoo jarri kee baajata sii qabanii jiran. Makiinaan dhuftee mana mootummaa keessa teesse. Har'a immoo baajetaan ilaa mana murtiidhaa ilaa mana hidhaa yookaan qabri isiinu jiraatu. Baajata malee waan biraan hortu. Akaakoon kee harreedhaan dhufe akka harreedhaan sin finne qabri si naquu fi gartee mana murtii gubbaa si dhiheessu abbaa halangaa duraa hin feenu harree sun. Harree sun kophaa keenya harree sun meeshaa biraa itti rarrannee qabsoo keenya itti oofanna. Baajata sii kireessinee jirra amma ati. Atii fi saroonni kee cufaatu. Akkana wal jala deemu jiraattani akka gaalaa baajataadha. Oono gama sunis ajooyte. Finfinnee keessa ajooyte. Bahardaar keessa ajooyte. Harar keessa ajooyte. Baalee keessa ajooyte. Ariisii keessa ajooyte. Ani gurbaa Baaleeti ka jettu ummanni dhugaa se'anii si jala deeman. Dhugaa se'anii si jala deemu turan. Si amananii. Jaartii tee kaddaate. Ilmoon teetuu si kaddaate hoon agarte. Faranjoota wajjiinii fi udaan isii laaqachuu fi bakka cufaatitti. Aboo pirezidaantii akka kanaa arkee hin beeku yaa uummata kiyya. Pirezidaantiin warreen isaa kabajaa ka qaban. Kabajaa sun if dhorkanii huun akkanatti Feesbuukii fi Yuutuub gubbatti habahan. Maali maalumarraa dhufee kun, eessaa dhufee hin jaa baran. Wamaneen ta Finfinnee keessa jirtuu fi dubartii ta Harar keessatti jirtu akka keetii miti. Ni qaanfatti. Ni hatti, humnaan ni jiraatti, waa butti, garuu ni qaanfatan. Ati fi saroonni keetuu barmiilli maal jedhan agarra dubbatu. Nu binnu hanna, nu butanna jee bar. Rabbiin isaan haa isin haa butuuti. Butannee hin nyaanna jee, humna keenya hin nyaanna jee. Nuti duurriyeedha. Kana daran maal feetu namee? Saroota keetillee haala jiran galfattee hun akkana miidiyaa gubbaa horanii waan kana dubbatan. Mee arree isa kote tana kaan sunuu bara ajaa'iba natti tana kaasuun dhabee. Shuxii sunus dhabe akkasitti dhaadatee ka dubbatu ka iyyuu. Eessa booda argamsa? Harkuma keessanii qabri qotachuu jirtanii moo boolla qotachuu jirtanii hin beeknaaf hin galle ani. Ay, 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 idiyoota gujaan idiyooti bara. Idiyoot waan xurumee hidhamee maqaa jibbeensa kan lafa kaayame. Waan seerkilitti ta'e idiyoot. Karaa tokko hin qabu. Achuma keessatti hafa. Akkuma boolla sagaraa akkasumatti hafti. Ukuta ka biyoot, ukuta ka abii, maa eessumaa fidde maqaa Abbaba eessumaa fiddee hin jee kana cufaatu. Sa'ati zamana kamii jiraachuu jirta sa'ati annaaf hin galle bara. Xiqqoo gartee namni moderniif godhaa if xureessullee gartee osoo nama wajjin dubbatu harka gubbaa kaayee akkana dho'ifata xurii sun. Ati moo lakki hin qabdu kana cufaatu. Addunyaan si bariite. Mees maal laallamee baatuma takka maal gabroota kee fi sirroota kee waan isaan nyaachistu. Hona kadhaan si muditte. Eenyu ka waa sii kennu mee? Namni waa sii kennu hin jiru. Biyya Arabaa waan tokko ka irraa argattu hin jiru. Si beekan waan ati taate. Miidiyaa gubbattis dubbadheetiin jira. Aslii fi faslii fi gosa kee fi shanyii tee waan waan taate cufaatiin dubbadhe ani. Fuula moo kamiinii isaan dura dhaabbatta. Ummata ati fitte kana gartee imaama masjidaa fi sheekuutii fi ilmaan ijoollee xiqqoo bar addunyaan xiqqaattee jirtiin sin jee bar. Waan tokko waan dhokatu hin jiru. Xiqqaa fi guddaan moo tilifoona harkaa qaba. Viidiyoo qaba. Kaasee feesbuukitti gadhiisa, miidiyaatti gadhiisa. Waan ta'e cufattu gadhiisa. Waan dhokatu hin jiru waan tokkollee. Ummanni kadhumaan kana cufaatu gartee faayilli isaanii kaayamee jira. Kana cufa siitu itti gaafatama. Fi saroota kee cufaatu. Hooga akkuma beeytanii akkuma adaa keessan fakaatanii ga lubbuu teessan akka Hitleritti hoo fi ajjeestan sun waan biraati. Gumaa sun eenyu kafalu jiraata? Warruma nifxanyaatu kafalu jiraata. Nifxanyaan cobsiin ho'iif ajjeesuu dandeessu hin dandeessu. Hoo isin keessa nam 100 dhume kumaa kumaa fi miliyoonaa jira. Jara suniitu itti gaafatama. Dhiigniin arraq isaas ka ta'e kun goggogee akkasumatti numaan hafne. Yaa bada nifxanyaa. Dardaroonni zamana kanaa dardaroonni ka dur hin seehin ka Mililikii fi Haile Sillaasee addunyaan garagaltee jirti osoo mangistuun hin dhufne duratti waan cufa jijjiiramee jira. Booddeen teessan akkumaan jeetti na dhoysa na dhoysa amma na na lalaala booda na dhoysa na dhoysa dhufti tuunu gamma eegalte. Eessa dhokatta? Bakka itti dhokattu hin jiru. Bahar Daaritti dhokachuu hin dandeessu, Maqaleetti dhokachuu hin dandeessu. Ummata ibiddatti qabsiiste, Tigree itti kaafte. Gamanaan Tigree duuda isaan duuba. Mirgaa fi bitaa fi fuula isaanii dura Oromoodha. Ummanni kunuu bakka dhaqan hin qaban. Siin ja'anii jiran. Nuti 9 miliyoona moo 10 miliyooniitu Oromoo dachee Oromiyaa keessa jiraataatii namni keenya akka dhumu hin feenu siin ja'an. Ati immoo beekaa deemtee qeesii isaaniitii fi masjida isaaniitii beete kiristaan kajaaniin kana deemtee gubdee eenyu Oromoodha kan isin irraa gube Islaamaatu akkas isin godhe fi akkas isin godhe. Filimni kun dabree jira. Kaartaan ati taphattu kun kaartaa ta dur Hitlerii fi Minilik kan itti taphatu ture sun. Amma kaartaa haaraa dhufe. Kompiitara dhufe kompiitara ni taphatan amma. Feesbuukii ni taphatan. Tiwiitarii ni taphatan. Ati kaartaa ta dur gartee waxxaa gabbaa sun ni taphachuu jirta. Hotee sun har'a gahuun ajaan kee cuftin ala bahee. Laa warra keetirra laa jaartii teetirra akkamitti bee jaartiin tee asii as bira bulte ati Finfinnee keessa bultame waa ajaa'ibni dhufe. Allah Allah waa kasaartee waa kasaartee waa bushooytee rabbiin hun akkanatti ilaal haqaa namaa akkanatti sirraa baasa. Ummata kee bira bushooyte. Kaadiree kee bira bishooyte, paartii kee bira bishooyte, loltuu kee bira bishooyte. Hunu loltuun tee waan nyaachuu dhabdee qawwee gurgurte. Hogguu isaan sarviisa isaanii irraa hogguu as deebi'an irraa fuutee Bukaara keessatti itti qollofta. Sodaarraa akka hin gurguranne qawwee. Eega waan ati kannituuf hin jiru gaa. Ummanni haqa qaba bilaashitti siif hin dalagan. Saroonni kan. Ha gurgure agartee maal tahe naannawa sunitti waan tahe ni beeyta. Jaartiin matoolaqa moo siraalaqaadha isiin jeeyna Oromoo waan inni godhe nam meeqa itti lakkaawee biraa kute meeshaa isaatis fudhatee huno qeeroo wajjin gaara jira. Huno kasaaraan tee tana laal. Wali wali wali. Wali deemu jira bar filimniin hin dhumne. Kanaafin isin jaa idiyoot waan biraa siif hin hafneeti waan gootus hin jiru waan araaramaan dhuftus hin jiru dhageenye nugusa keenya Joohar Mahammad fi Baqqala Garbaa fi Hamzaa fi Booranaa fi Cufaatu akka ati lafa jalaan gartee ummata itti ergitee waan feetan isiniif hin kannaati ummata kanarra dhaabbachiisa hoo feetanis biyya keessanitti bakka feetanii Awurooppaa fi Ameerikaatti galaa kajatte. Deebisa sii deebisan agarte. Waan siin jaan agarte. Ani si himeetiin jira kana duras ammas deebi'eetiin si yaadachiisa yaa nifxanyaa. Nam tokko jaallawwan keenyarra hoo waate. Biitiin sun Suuriyaa lammeessa ta'uu jiraatiin sin jaa. Yaa saba Amaara jiruu teessan hoo feetan biyya sun keessatti jiran hoo jettan namicha kana wajjin hin dhaabbatinaan isiniin jedha. Ni beektan har'a ka Finfinnee jiruu fi naannawa Harar ka jiru wal arkan wal dubbisan gaaddudduudhaa fi qooqattis. Waan tokko waan dhokatu hin jiru. Kanaafin isiniif hima. Akka agartee nifxanyaa kanatti himee nifxanyaan dubbii kiyya dhagayuu didee hunoo udaan laqatee dhumatti hunoo itti ajooyte albaatiin isaati. Kanaafin isiniin jaa saba keessan hoo jaalattan naannawa keessan hoo jaalattan ammaan Oromoo wajjin dhaabbadha. Yeroon hoo dabarte Oromoon wulii if boodan jettu. Haatee isin fixu jiraattiin isiniin jedha. Namni isin gargaaree waa isiniif kennus maqaa kiristummaadhaa fi nuti akkasii fi nuti wanniidha ka jettan dubbiin sun dhumee jira. Addunyaan har'a namuu kiishnii isaa qullatee jira. Kiishniin isaanii qullatee jira. Namni diina kiristaanan warra isin gargaaru hin jiru Awurooppaa keessa. Walaa Ameerikaa walaa cufa. Namoo yaa lubbuu tiyyaa ja'a. Lubbuu teessan hoo jaalattaniin isinin ja'a. Dafaa jarjaran. Yeroon gabaabaadha. Osoo Oromoon isin kaatee daaraa isin hayne duratti Oromoo wajjin dhaabbadhaa. Qeeroo wajjin dhaabbadhaan isinin ja'a. Hookaan immoo gartee Maqalee fi Goojjaamii fi Gondarii fi gartee Bahardaar ha jettan tan cufaatu dachirraa dhabamtiin isinin jedha. Nuti Rabbiin dachii jannata nuu kennee jira. Dachii teenyarraa waan feene murannee, citaa tahuu, muka tahuu, bishingaa tahuu, waan cufaa waan cufaa nyaachuu ni dandeenya. Garumoo isiin jiruun teessan if booda haftee jirtiti. Kanaan isinitti dhaamaati. Jallawwan kiyya, yaa saba kiyya, yaa saba Oromoodha, yaa qeerroo, jabaadha, jabaadha, ni mootanii, ni mootanii, Oromiyaan bilisummaa ni baatiti. Itti fufaa, itti jabaadhaan isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.